Harka fuunee akkam jirtu daawwattootii fi keessummootii kun raadiyoo osoo hin ta'in sagalee dhuma kan kooti qaqallinaaf nun seenaariyoo mootii. Oduu isin dhageessifnaa kan gidduu kan duraa keessumattuu warri gara fuul moggaadha. Moobaayilii qaqqabuuf gungumuun dhorkaadha. Bakka adda addaatti kana funaannannee oduun kuntaalaan kunootii quxisuuwwan booddee jiru jalqaba irratti hangafooti. Ani oduun mana keessaa funaannadhee akkasumas konkolaataaf mana farsootii akaafaadhaan ammaarradhee oduu biraallee nan qabaa garuu waan isaan irraanfadhe. Anis gama kootiin oduu lafa bunaa, oduu mana shaayii fi oduu lafa gabaa kan inni funaannadhee hedduun harkaa qabaa isin callisaadhuma gorra natti qabaa. Oduu ispoortiis ni qabnaati amma kunoo babal'isuu jalqabnaati inkoorinaa nama nyaara guuruu agarraan qarshii 10 adamnaati. Hanga oduun kun xumuramutti akka hin baane tokkoon namaa gadi oduu babal'isuuf 1 2 3. Oduu faana ani hojjetaa durooma. Anis dhibaa hiyyoomaa. Oduu xumurreerraa guddaa galatoomaa. Egaa oduu xumurrechi hojiin itti fufaa amma beeksisa tokko isarraa dhaga'a ani immoo fincaanii fanachi ba'ee dhufa. Warri meeshaalee mana keessaa qabdan manayyuu si guutee bakka keessan dhabdan gosa kophee keessaa kitoodhaaf koongoo kophee gogaaf sharaa walitti nuuf qabaa ingatinaa daraa keessumaa keessattuu kan namni yaadatu kophee jenne malee kaalsiin ilaallatu. Miti kana qofaa warri manaa qabdan gosa huccuu moofaa surreedhaaf surraa fi dabalee butaantaa waaroo jaarsa durii waaqa kofoof kittaa gallixoo dubartii kaaqiif awjadii yoo mana qabaatan kiiloon birrii 3. Maarree millaacii caccabaa darbees limmoo citaa jaarkaanii urataa fal'aana jallataa eeyyee eelee cabaaf xuwwee bakka feetan lixaa roobii gabaa fidaa isinirraan bitaa. Hubadhaa hubachiisa dabtara barumsaa kitaaba barnootaa kan dhaala ta'ee gargaaru dhalootaa suuqiitti geessanii kiiloon safarsiisuun beekumsa ciranii shirootti marsiisuun dhorkaadha. Namni akka hin gurgurre dhibbattuu kumattuu dhaamsa kana galaatii himaa hundumattuu hin himtan taanaan immoo tuu. Mee kabajamtoota daawwattoota keenya meegaa yeroo ammaa kana rakkoo bulchiinsa gaarii wal qabate waa hedduutu jira. Mee waa'ee lafaa kana maal jedhanii? Waa'ee lafaa. Waa'ee lafaa irratti abbaan lafaa fi warrootni lafa kennan gidduu. Mana ijaarrachuu. Seera gidduutti rakkinni uumamteennaani. Jennaan inni lafa fudhate sun lafti isaa duraatii waa taate fakkaata. Irratti kiraa sassaabdummaa hojjetanii. Jennaan akkas jedhee sirbeetu dhaqeessa laficha kennee sana dura dhaabbatee sirba. Abbaan lafaa suni deemeetu hojjetaa waajjiraa sanaan akkas jedhee jechuudha. Dhiphachuun koo lafa fudhachuun koo manatti ijaaruu fi keessa jiraachuu fi wantan barbaaduu fi yooman beekee ayyoo mana keeke lafuma naaf laattee nama lamaa laattee itti birrii nyaattee. Dhiphachuun koo lafa fudhachuun koo manatti ijaaruu fi keessa jiraachuu fi wantan barbaaduu fi yooman beekee ayyoo mana keeke lafuma naaf laattee nama lamaa laattee itti birrii nyaattee. Lafuma koo nama lama laattee olii galchoora hunduu kaartaa baate natti miimee akkamitti ilaalte kaartaa lafa tokko nama lamaaf laattee. Ammoo dhagarra. Sibinoollee wanta gochuuf kaate qarshiin koo baddees reebuu galuuf kaate. Sibinoollee wanta gochuuf kaate qarshiin koo baddees amma galuuf kaate. Manattiin galtuu amala kee beeka. Machoofti halkanuu situ bakkee jeeqa. Maalaadhoo koo nama kanaa taate. Bakka kootiif birrii sabaa nyaatte. Eessan geessuu seera jalaa baate. Kanan godhu kan hirbuu sabni irraa qabu. Ofii nyaachuuf tokkummaa bulchitaa gabu. Dallaalaadha si wajjin kan akkas godhu of eeggadhaa lachanuu dhumni isaan tolu. Bam ba ba bam. Bam bi bi bi. Kolfitanii. Kuni abbaa lafaatu akkas jedhe inni waajjiraa moo maal jedhe laata hojjetaan waajjiricha keessa jiru? Mee wallaaltanii sirba kanas dhaggeeffadhaa mee? Bar lafaaf kan maraatanii kaartaa isaan gafarkaan ga'anii eenyummaa fuularraa cobaa gurguruuf kan nama sobaa. Dhiisi lakkii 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 dallaalaatti barbaaddatee gurguree qarshii naannifatee kaan osoo ni jaarii nafaa hin se'iin badiina na qofaa. Lakkii. Dhiisi lakkii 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 yasoo beekiyyaa Ammoo. kijibee kiyyaa ambadiin qabu Anaare. suma maleessa lafa fudhattee mana ni ijaartu Tole. gurguruuf edda gibiran baaftu Ammoo. yasoo beekiyyaa kijibee kiyyaa yasoo beekiyyaa kijibee kiyyaa amma deemii fuula koo kabaja sii wayya dalaalaa waliin nyaateen dha'i maqaa kiyya amma deemii fuula koo Na gochoolini qoratamtee booriidhaatiin tortorinii yasoo beekiyyaa Pam, pam. kijibee kiyyaa Pam, pam. kijibee kiyyaa. Maal dhibeen kiyya? Eh. Kolfaa deeqaa lamatti ilaalla. Eh. Okay, this is about Gariin tokko immoo tasuma gosa hojii keessan jiranii hin hojjetu. Hin rafuu, hin ka'uu, hin Hin nyaatu. ooluu, hin Akkasi. buluu, hin nyaatu, Eh. hin dhugu. Gosa hojii. Takke ilaatti bira. Eh. Akkam beektaa? Marqaa nyaattaa nan dhudhuga. Sirban nattaa nan sussuka. Hojiin nattaa na dhukkuba. Na dhukkuba. Isa akkasii jira. Mee dhaggeeffadhaati. Isaaniifis sirbi ba'ee jira. Maal kana baay'oomne. Maal kana baay'oomne. Waan kana laajoollee. Waan kana laajoollee. Harka maraa oolle. Harka maraa oolle. Waan dalalaa yoomne. Waan dalalaa yoomne. Waan lafa kaayyoomne. Waan lafa baay'oomne. Waan kana laajoollee. Waan kana laajoollee. Harka maraa oolle. Harka maraa oolle. Waan dalalaa yoomne. Waan dalalaa yoomne. Kana sii bitee daldala taa'i. Kana sii hojiin damtala taa'i. Kan hojii humnaaf laal bara taa'i. Halkaniif guyyaa waan qayyaba taa'i. Kaan kaaniitti hojiin dalgagalaay otoo hojii qabuu pandalalaay halkanii guyyaa gangalataay 15 jedhee kaffalataay ittiin kenninaa kakkabalaay isaan tuyyummaa daddabalaay Waan kana baay'oomne. Maal kana baay'oomne. Waan kana laajoollee. Waan kana laajoollee. Harka maraa oolle. Harka maraa oolle. Pandalalaa yoomne. Pandalalaa yoomne. Nama ajaa'ibaa waan jabanaay. Qaroomni silaa Karra banaay. Silaa ammayyummaan akka kanaay. Qaroomaan doomuun maal jaranaay. Moobaayiliin kunis erga dhufee rakkoo hiyyummaa meeqa cufee rakkoonis boodaan meeqa dhufee wal sobuu dachaan itti fufee. Silaamaa jedhu kan barataay daree ta'achuu maal barataay moobaayilii too yaada hataay inni kaan geemii faa taphataay inni biisirii faa banataay akkasiin sammuu maal qabataay maal Qormaanni dhufee eessa dhaqaay? Biyya fi toora naqaay. Kan biyyaa ba'ee kolfa baqaay. Kan of fannisee boolla dhaqaay. Maal kana baay'oomne? Maal kana baay'oomne. Pandalalaadha. Pandalalaa yoomne. Ulfaadha. Buzaalamiif takkaalinyiin akkamitti nu galateeffattu? Koompiitii.